Balba kana banii gabba'inan godhu maal akka ta'e hin beekan. Hadhallee makiinaa tokko ollaa kunoo barrii kan keenya jala amma darban. An Kaayiroo gadhiise, wallaahi. Wallaahi billaahi, Kaayiroo gadhiise. An deemee hidhamee ibidda sanii gubachuu irraa Kaayiroo gadhiise. Kunoo sila masgiida biraa qaban jedhanii ijoollee kaleessallee. Hadhallee. Maali sila balaan akkanatti qiyaamaan bu'aara? Dhiibbaan wallaahi sodaanne. Utuu galaanuun jedhaniillee. Barri babichaa natti hin dhadhayin, anuu mana bayan jiru, wallaahi billaahi. Mana keessaa waa takka hin qabu, odoo tallajaa kiyya isinii mul'ise. Hafuurri kun onneen tun akkana gir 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 na jedhaa jirtu. Indee ankoyeeti wanni galee biyya kana dhufee fi bara an kanaa dabicha deemuufi miti, wallaahi. Achitti akkana. Achi kun hiqaama malee namti. Makiinaan poolisii naan gabbaanaan onneen teena tun akkana gamaa gamana nu midhatti, akkanatti deemna kun manarraa gabbaanaan jechuudha. Maal jennaan, achi waraqata gatii hin qabneef, achitti ammoo akkasii kanaa miti bara, waraqata osoo qabdu fuudhanii sun deeman, namni waraqata qabu irree naffa'ee bakka barbaade dhaqa achitti. Achi yoo waraqata hin qabne, sa'aatii isaan waraqata illee ni qaba, manatti illee dagadde yoo ati jette, fidaniitumaan ishaaraa si kennisiisan. Ishaaraa kan keessatti ol ba'e. Ishaaraa si kennisiisan, ishaaraa keessa ol ba'a. Akka amma asii badati inde naante UN halkan keessa sa'aatii 7 dhannee dhaabannee, ganama sa'aatii 3tti fudhannee waraqata sana, yookaan guyyaa sa'a 8 fudhannee waraqata sana achi gallee, qorra yoo ta'e qorri nu dillessee, ho'a yoo ta'e ho'i kafnu godhee, waraqata fudhannee osoo waraqata harkaa qabnu mana hidhannu darban, maal inni? Cal jedhee achi. Kanaan haasa'in. Wallahi kan kana aartu jira, waraqannummaa namni shaanxaa keessa baadhee deemu kun waa tokko na fakkaataa hin jiru hundee, namni akkamitti odoo seera jala jiru seerri qaba. Kalli walli wallahi. Gadhiisee deemaan Dubaay deemaa jira gaasi. Miila takkaan baafadhee jira asii. An baafannaan ni baafadha. Gaafa Dubaay illee, gaafa Kaayiroo tokko illee akkas godha. Kuweeti. Gaafa Kuweeti tokko illee murteessee ji'a takka hin geenne barqama keessaa bahee argee Kuweetiin. Hin deema jedhee ji'a takka hin geenne kama kute argee. Dubaay kottuu, haadha faaxee, nu dhibee bar, wallaahi kan gubatas as jalallee jiru. Natti waa'ee biyya kanaa bar baay'ee sin haasa'an, haadha faaxee yoo galuu barbaadde akkanumaan gali malee. Inshallah nama najjeesin malee, waan na godhan hidhamnaan bulii 20n ji'a takka hidhamee hin gala. Wanni waliin na haddeessite biyyatti. Fira maaliin qaba, meeqa irraa ba'een meeqatti deebi'ee habibti, ani kanaafuu sadaqaadha naan jettu jedhee kan uummata kanatti mataa ture iyyuu. Fira hin qabu. Yoo Fira fira hin maaliin qabu. qaba? Achumas yoo yaa Kaayiroo moo? Qoraan kiyyaa naa himee jira akka Kaayiroon naaf taatu. Erga gaafa isa seenee gammachuu ajaa'ibaa kana qaba. Biyyi namni kan keenya xiqqoo isiitti hafuura baafate aslan dhumti isaan bareedu, eessallee yoo deemne Rabbi biyya kan keenyatti nagaan nu haa galchuun. Triple. Guys, triple, Liibiyaa kootu hudduu harreessee. Guys, tap tap godhaa. Liibiyaa kana hawwu kan inni. 10f duwwaa moonee bira deemna, tap tap godhaa warri mana kiyyaa. Oduu bichaa dhaggeeffachuudha. Ni jettanii na jalan taa'ina. Tap tap godhaa, nama 500n jirtani. Iskiriiniin bilaa yeroo sadi sadi gattu tuqa, akkamitti ijoollee miskiinan tanaa haadha miskiinan mana haadha seenaa isin caalu. Iskiriinii bilaa gisee sadi sadi. Warri mana kan kootii yoo harka keessan qomaaxaan ta'een of kabachiisaa. Wallaan. 10f duwwaa moonee baafna. Meenuma laallaayyee. Share share godhaa, utuu hin deemin jalqabiin ofiifuu share share godhaa turtanii. Mi'a ilaala akka Sadii tap tap godhan. Baheen deebi'ee bara haadha faatee. Maal rakkoon? Laali gadi bahuuf sodaadhe, anaa lukti mana nan teessu. Akka carraa gadi bahin nadhee asumaan dhufe anas taa'u. Bakka dheengaddaa san dhaqee mallaqa mucaa kanfala jedhee ka'ee sodaadhe wallahi. Inni safara keenya galaa dawwallee kan naaf rakkoo hin qabu. Itti dawwalii goyi koo waan itti himi kaa ishee harkee fudhatu. Jarrilli irra alla kadhii hima deemaa jirti bara. Abaaboon gaafate 10 wayii waan Namni tokko guutuu hin danda'a. Namni tokko guutaa ababaa 10. Kara mana keetii sana galaa bara. Namni tokko abaa 10 kennaafi. Gizee galtutti dawwali jedhiini aanati dawwalu. Antiyya gabba'uu sodaadhe bayaan jiru ammana. Qoy mee mute godheetan hin gaafadha safarra isaa sanaan tinidha. Gin ati akka argite asirra teessee naaseen hundaafu. Abaaboo 10 kennaa. Waan intin jechuu barbaadde barre sirreeffachuu dandeessa lafarratti illee. እናንተ ababaa 10 guutaa. Nama 400 keessaa namni ababaa 10 guutu hin jiru min. Ijoollee hundaa. Habibti ammallee hin dhageenye. Gaartaa barnoota takkaa seenteen beeytu? Qaraatuma takkaa dheeyxee beektu, mana barumsaa dheeyxeetumaan beeytu? Ee. Waggaa meeqa? 5. Maaliif mana barumsaa hin deemin? Itti himi. Dhumee maaliif barumsa hin deemne, maaliif hin baranne? Maaliif hin barannee si ajaja? Doktara Boorsaa. Maal si bitan? Daftara boorsaa hin qabu, uniformii. Ummaa teetiif ati ka duraati? Xiqqishaati ka duraati manaaf? Maali ati? Ummaa teetiif hangafa? Ka biraa jiraa? Hin jirtu. Lela Namni allechi. isiin. Guddoo. Xiqqoodha bara haasawaa Isini nama meeqa isin? Nama meeqa Nama meeqa? Mana keessatti? Qoy qoy. Ummaan kee ati obboleetii fi obboleessa hin qabdaa? Meeqa qabdi? Obboleessi lama. Sirra gurguddaadha? Hin baratanii? Barumsaa hundi keessanuu hin barattanii? Ee. Maal hojjetan isaanoo? Isaan homaa. Isaan waa takka hin hojjetan? Miti. Manan galan. Mana ati eessa warra eessaati? Eessa? Mojoo. Ijoollee eessaati? Mojoo Majoodha. jedhu. Ummaan kee waa hin hojjetanii? Haadhaaf abbaan kee waa ni hojjetanii? Seeraan dubbisi. እና maastikaa qarshii meeqa gurgurta guyyatti? Meeqa? Itti himi afaanii itti Mee himi. maastikaan kan kee Afaan isaaniif siif himi. Mee maastikaan eessa jira? Fidi maastikaa. Fidi, mee fidi koo. እዚህ ፀጉር ቤት መጣ እኮ እንደ ድንገት። እንደ አታውቃትም እንዴ አንተ? እዚህ gurguruu dhufteeti as. ማስቲካ ልጠይቀኝ ነው የመጣችው። እኔ አላውቃትም። እስኪ ያለ dubbisi. Kun agarsiise. Okay. Ati amma maastikaa kana gurgurtee akkasii maallaqa ummaa keetti geessita? Ummaan kee illee hin hojjetanii? Ati barachuu hin barbaaddaa? በእናትህ ትተባበረኛለህ? ምን ላድርግልሽ? ንገሪኝ። ከቤተሰቧ ጋር እንድታገናኘኝ እፈልጋለሁ። የስ መንኬ ቦሎ አለች። የት ነው ቦሎ? ቦሎ ማለት ወደ ሙገሩን አልፈሽ ምናምን ነው። እ? ሙገሩን አልፈሽ ማለት ነው። ላይቭ ላይ ትቆያለሽ። ከቆየሽ Adaamaa dha inni beekee ba jechuun fagoodha jechuu fedheeti. Fagoodha. ነው ቅርብ ነው። እሱማ ግን ላይቭ ላይ ከቆየሽ ላድረስ አጭራለሁ። በእናትህ ከቤተሰቧ ጋር አገናኘኝ። ወላሂ ማለት የምንችለው ነገር እንረዳቸዋለን። እሷን ልጅቷ በጣም አሳዘነች። ይዣት ሄዳለሁ። ችግር የለም። ልጨርስ። Okay Sumayyaa, dhagee Sumayyaa, ummaa kee waliin wal dubbisuu barbaadeeti. Ummaan kee rakkoo hin qabu yoo dubbiseen? Hin jirti ummaan ta'e. Boorsaa fi አለች እያለች ነው። laa boorsaallee daftarallee sii binnaa, sii bitaanillee jechuudha. እና ummaa kee yoo dubbisne ummaan kee hin loltume? Sumayyaa. Ummaan si loltuus jetti. ሲሎልቱ ሲሎልቲ ሞ ሲሎልቱ ሲሎልቱ እያለች ነው። እሺ በእናትህ ተባበረን እና ቤተሰቧ ጋር ልጨርስና እሄዳለሁ ነው፣ ችግር የለውም። ይዣት እሄዳለሁ። በቃ ummaa kenkee bira haa dhaquuti ummaa kenkee dubbisnaa yaa. Asuma isaa በቃ maastikaa irra qarshii meeqa gurgurte? Meeqa gurgurte? 20 ብር ሸጫለሁ። Qarshii 20 gurgurte? ጨርሰኛል። እያለ እሷን ጨርሰ Oromoo miti bar Guraageedha ammoo. Eessi haa ta'u. Abbaan kee hin hojjetanii?